Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmad yeroo aangoo qabatanitti Itoophiyaa fi Eertiraa walitti araarsuudhaan badhaasa Noobeelii yeroo fudhatanitti pirezidaantiin Ameerikaa yeroo sanii Doonaald Tiraamp badhaasichi Abiyyiif osoo hin taane naaf malee jechuun dubbachuun isaanii ni yaadatama. Tiraamp bara aangoo isaanii kan jalqabaa yeroo dhumuuf jedhutti waa'ee hidhaa guddicha haaromsa Itoophiyaa fi waa'ee Itoophiyaa irratti dhimmoota garaagaraa kaasanii ture. Waa'ee badhaasa Noobeelii nagaa irratti Tiraamp akkas jedhan. I'm going to tell you about the Nobel Peace Prize. I'll tell you about Waa'ee badhaasa Noobeelii addunyaatiin isiniif hima. Waa'ee kanaatiin isinitti hima. Ani waliigaltee tokko uumee biyya takka waraanarraa oolcheen jira. Kanaaf akkan dhagayetti hoogganaan biyya sanii biyyattii baraaruudhaan badhaasa Noobeelii nageenyaa argachuu dhagaye. Kanaaf nageenyaan maal jedhee siitan? Anis wanti isaa wal na qunnamsiisu jira ture. Ta'ullee garuu akkasitti hin hojjetamu ture. Jechuudhaan badhaasni Noobeelii Abiyyiif osoo hin taane isaaf akka malu dubbateera. Yeroo sanitti Pireezidaant Tiraamp masaraa warra adiitti muummicha ministeeraa Suudaan kan yeroo sanii kan ta'an Abdallaa Hamdookii fi muummicha ministeeraa Israa'el Biniyaamiin Netanyaahuu waliin fuula gaazexeessitootaa duratti bilbila sagalee laawudiitiin mari'achaa kan turan yoo ta'u, marii kanaanis haala mijeessummaa Ameerikaatiin waliigaltee nagayaa Suudaanii fi Israa'el gidduutti gaggeeffame irratti ture. Jidduma kanatti osoo mariirra jiranii Tiraamp waa'ee hidha haaromsa Itoophiyaa kaasan. Pireezidaant Tiraamp bifa gaafiitiin waa'ee hidha guddaa Itoophiyaa akkas jechuun Hamdookiin gaafatan. Haasaa isaanii itti fufuudhaan hidhi Itoophiyaan ijaaraa jirtu bishaanicha akka laga Naayilitti hin galle godha. Masriin ammoo karaa saniin jiraachuun ishee waan hin danda'amneef wanti uumamu haalaan rakkisaadha jedhan. Kanaaf Masriin hidha san ni dhoofti. Ammas an jedheen jira Masriin ni dhoofti jechuun irra deddeebiin dubbatan. Kanaaf waan tokko gochuun barbaachisaadha jechuun Itoophiyaa sodaachisuuf yaalan. Akka lakkoofsa warra Awurooppaa bara 2011tti hidhi guddichi Itoophiyaa yeroo jalqabuttis Masriin atakaroo siyaasa biyya keessaa irra turuudhaan Itoophiyaan akka hidha kana hin jalqabne gochuu hin dandeenye jechuun seenaa bifa fakkaatuun kan dubbatan Tiraamp dabalees Masriin hidha san osoo hin jalqabin dhaabsisuu qabdi turte jedhan Tiraamp. Ammas Tiraamp akkana jedhan biyyoonni sadan jechuunis Itoophiyaa, Suudaanii fi Masriin akka waliif galan godheen ture ta'ullee haala nama gaddisiisuun Itoophiyaan waliigalticha diigdeera. Kana gochuu hin qabdu turte. Kun dogoggora guddaadha. Waliigaltichaaf bitamtuu hanga hin taanetti Itoophiyaan mallaqa Ameerikaa kongumaayyuu argachuu hin dandeettu jechuun dubbateera. It's a very dangerous situation because Egypt is not going to be able to live that way. And they'll end up blowing up the dam. And I said it and I say it loud and clear. Kun haala baay'ee rakkisaa ta'edha. Sababni isaas Ijipti haala kanaan waan itti fuftu natti hin fakkaatu. Ta'e jedhanii hidhicha dhoosuu danda'u. Anaa fi isaan haala jiru dubbanneera. Hidhichas akka dhoosan ifaadha. Kanaaf waan tokko gochuu qaban. Sababni isaas jalqabumarraayyuu hidhicha dhaabuu ni danda'u ture. Sababa haasaa pireezidaantichaatiin Itoophiyaan ambaasaaddara Ameerikaa kan Finfinnee jiru waamuudhaan haasaa pireezidaantichaa irratti ibsa akka kennan gaafachuun boodas ibsa haasofni pireezidaantichaa walitti dhufeenya yeroo dheeraa Ameerikaa fi Itoophiyaa ilaalcha keessa kan hin galchinee fi biyyoota lamaan gidduutti waraanni akka ka'uuf kan yaadamedha jechuun balaaleffatte. Gama biraatiin yeroo sanitti waajjirri ministeera muummee Itoophiyaa ibsa kan kenne yoo ta'u, ibsa isaa keessatti sodaachisaan akkanaa kan bu'aa hin qabnee fi daangaa darbii seera idil addunyaa kan hin qabne jechuun Itoophiyaanonni jaalattoota isaanii kabajuu malee diinota isaaniitiif kan hin jilbiinfanne jechuun Tiraampiif deebii kennan. Haasaa Tiraampiin kan aaran muummichi ministeera Itoophiyaa duraanii Hayilamaariyaam Dassaaleeny fuula Tiwiitara yookiin X isaanii irratti akkana jedhan. Namtichi waan dubbatu hin beeku. Haasaa isaa kan itti gaafatamummaa hin qabnee fi akka feeteedha jechuun qeeqa jabaa Tiraamp irratti gadi dhiisan. Gama biraatiin Tiraamp marii waa'ee hidha haaromsaa gamtaa Afrikaa jalatti ilaalamaa ture dhiibbaa gochuudhaan mariin akka Waashingitanitti godhamu jechuun isaanii ni yaadatama. Yeroo sanitti Itoophiyaan Waashingitan irraa kan hafte yoo taatu haala uumame kanaan Tiraamp kan aaran dhimmichas akka tuffiitti ilaaluudhaan kanaanis gama ministeera faayinaansii biyyattiin Itoophiyaa irraa deeggarsa dhoowwatan. Haala kanaan walitti dhufeenyi pireezidaant Tiraampii fi bulchiinsa Abiy Ahmad osoo wal qoccolanii filannoo gaggeeffameen Tiraamp aangoo irraa bu'an.
Itoophiyaa fi Masriin biyyoonni lamaanuu Ameerikaaf haalaan barbaachisoo ta'anis biyyoonni lamaan madaalarra yoo ta'an garuu ulfaatina qixxee kaasan jechuu miti. Sababni isaas Ameerikaan Masrii siyaasa baha giddu galeessaa to'achuu fi Israa'eliin Masriirra ta'anii eeguuf kan itti fayyadamtu waan taateef Masrii fi Itoophiyaan Ameerikaaf yoomiyyuu wal qixa ta'uu hin danda'an jechuudha. Kun kanaan osoo jiruu namtichi murtee fedhe murteessu Tiraampitti dabalamnaan haalaan yaaddessaadha. Kanaaf bulchiinsi Doonaald Tiraamp mootummaa Itoophiyaaf hojii cimaa fi balaa cimaa ta'uutu mala. Egyptoonni bara aangoo Tiraamp kan darbetti hin fayyadamne amma itti fayyadamna jechuun qophaa'aa jiru. Poolisii yookiin imaammanni adeemsa Tiraamp gaanfa Afrikaa fi Afrikaa irratti hordofu maal akka ta'e hanga ammaatti ifa ta'uu baatus maaltu akka dhalatu tilmaamuun garuu rakkisaadha. Pireezidaant Tiraamp garuu Somaalilaandiif beekamtii kennuu isaanii waan oolu miti. Mallattooleen garaagaraas mul'achaa jiru. Eertiraas yoo ta'e akkuma baratame haadha qoqqobbiitiin itti hidhamte ammas itti jabeessuu waan hafu miti. Imaammanni Tiraamp hordofu kanuma duraan hordofu ture irra deebi'uun kan hordofu yoo ta'e maaltu akka Itoophiyaa mudatu tilmaamuun salphaadha. Tiraamp akka biiroo galaniin waraana Raashiyaa fi Yuukireen dhaabuuf akkasumas Ameerikaan gargaarsa waraanaatiif mallaqa dhangalaaftu ni dhaabdi jedhaniiru. Kun osoo kanaan jiru warri Masrii sanada waa'ee hidha haaromsaa qopheessanii Tiraampiin eegaa jiru. Haa ta'u malee hidhi haaromsa Itoophiyaa xumurarra gahuu isaatiin walqabatee qophiin Masrii mammaaksa erga waraabessi tare sareen duttee jedhuun sanii wal fakkaata. Maraafuu Tiraamp murtee du'ee argamaa Masrii fi lakki adabadhuu Itoophiyaa irratti wanti murteessan beekamuu baatus akka Masrii deeggarantu eegama. Ta'ullee murtiin pireezidaantichaa yeroo yerootti jijjiiramuu fi darbees murtii imaammata isaaniitiin wal faalleessu murteessuu waan danda'aniif kana godhuu danda'a jechuun tilmaamuu rakkisaadha. Siyaasni guyyaa guyyaatti jijjiirama waan ta'eef akkuma baratame bullee wajjin ilaalla isiniin jennaa nagaa keessa jiraadhaa horaa bulaa isiniin jennaa galatuma.